akam jirtan alamanan sa'a naman mati watin daka garan biya biyon kabajam tota da watota ormia media ni turka kun torbalita guya ta kuka isini biyatum kopi kenya imala artitim kopi kenya ratin sena gababa gaist esa ayyub abubakar isini fdesina an muhammad fantaletim technician omn abdi jamal walintonim hangat murasa ganta kenya tim nuhudofan afirra kenya Sagal Sodomi Jam Talian Bulchins Amara Bukiseb Yerodaf Ethiopia to Atitrim. Waitis and a Tim Jijiramagutatrufim Gochim Gafasisun Sinagabruma Amara Kanidam Gatifagay Fatim Findigem Naft and Yotabad Yakesa Bukiseb Miritik Ariem Karori Gabromsa Umata Gabrom Sefim Abenya Piyasani Rach Abomutahulem Bulchinsit Alian Kan Amara Brachim Farfamadam Kanam Akotiyam Tansirnam Lechua Gartera Agayatin Gudda Dejechun Katabem Hayun Sena Abdurashid Abdurrahman Yokanum Abban Urji Ejechunam Halakana ilaj senam nim korado zoli jamum barruji onkololesa barkusagal sodomitor babarraise rachim the Italian victory hall liberated the peoples of Ethiopia not only from slavery but from all sorts of servitudes and barbarians trainees jechun adunyaf gabasem Yerobul Chinsat Aliansan Gabruma Amaratan Hungank Amnijala Lemmik of Osontanim Afanormo Leto Bilisomim Afanormo Jalkabrokur Sagal Sodomitor Barrakasim Radionat Alian Biakesat Abikesan Tamsasutisenem Garu Walabuman Afanormo Bulchinsat Alian Jalachim Helefim Gamachunu Mata Ebladu Gosham Perkosagal of the Mitokogaf English Motichibrat Bakatif Infinite Tibisem Umri Gababachem Helasin Akangurti Dib in Tamsasa Radiona Kansaganta Fan Romo Kanafan Amara Chim Bakabufatim Motichim Hogga Kanagudugalin Karor Fatim Umat Romo Kesa Bekumsa Afanifi Adat Abamsise Amari Sufim Garu Wagakur Sadibodam Barakursagal Shantami Afur Sagantana Fan Romo Radiona Biyamisrake Sat Agamujal Kabim Yero Tanaga Motichim Tuninatin Tatu Yachuran Mutumamisra Wamfetum Gunatem Sagantichu Kamsem Halefan Romosam Kunam Tikesa Abamuhangato Koilas Lassi Harafurachisulem Wagasa Dit Boda Berkursagal Jata Mila Makesa Ayub Abu Bakar Radio Namakdisho Kesan Awakem Sena Kanaskan Kafnem Sena Gaist Esa Ayub Abu Bakar Yada Chufim Ayub Matisa, Abu Bakar Muhammadifi, Ardo Adam Rabar Kusagala for Tami Tokokesam, Magala Chirotin Alatim. Ayub Abu Bakar, but not Sadr Kadru and Annut let it Chim Akatmarin, Kalamatatif Mom, Bio Adre gave for him. Ayub Barnot a challenge matrim, Barnot and Alatis Namis Portia Kan Jalatum, Ho Gabar Notan Kamnim, Yero Isakaniti Debarsum. Kuannan alatifigins utal chafim sporti civila ran rarrautim. Sport lekana takkan chimedur gummi barbano tachukot aman bratarem. Kandensa darka kutafi biyatti tadim simanin jifachum bad ase dwarkatem. Jahagayatam barkul sagal shantabisagal kesi robu konna barbano ta akum finfinne ul behen. Guyyato ko isaak adatim diramam figum. General Mangistunwai ajajar raya kibur zabanyam gafasi arkem.
Ayyubim kumtaw fatih kalbi takkan kararra jahu agarran General tichim akkan dinka sifatim Makina abidu bisim Wal barnon ni akasiti jalkabim Udon turin Ayyub wahila mangistun waifim Hujjata motumma godim Ayyubi motumma fujje chajrum Wahili sa mangistun waay kannin ittir ihata walin Motumma ahili silla sifun kulchuf karor fatan Karoro isanim galgal arfasa kurisadi Tambara kurisagal jahatama Hayla sillase imal tawe duba hojirra uljutti bobba'an. Ata humale gare moti chagar ghananin durad abinchim turisa mudachim. Lola finina gu yaafurif ke keisan irratchim. Warra hayla sillase angurrati tursisu barbadan irra ananim tuta mangistu adda fachasan. Yorotan mangistu fi obbulay sigir maminwai. Karagand warra saani mojotti bakatan. Yanni saaniim warra adda fachawalin ajiti gurmawanim. Gare moti jatin isaniti duluf trem. Garu gargar tum moti chawaliti debani gurmawfi yorolla nifim. Bakka jiran itifana dulan. Halak ram mangistu fi obbulay sim. Arfasari dami afur warra isaan barbadu marfaman. Gar mamin marfama jalamil kufire akkan kamne hubannan. Lubbu harka isaatin galafatim. Mangistum boj ami bitote sa suddum barkul sagal jahatami toko fanni famim. Motumman hayla sillase baharga mudatte kesa akka bayyanattin. Wahilota mangistu kannin duarra olan fardalafan adam sutisen tem. Ayyub Abubakar warra kana kesa termadami bar padama jra chuhubannan. Somalit jalabak achuf karasenim. Garu odun adamu isatun wan halam fachatifim. Fachatil lewan biyival kesefim. Isa amna walak kagayim. Togo chale ukan. Togo chale chikabamim. Ayyub lubunar kachurra mutu mangamachu machoitim. Shaggar fidde doyar ratchehma fanniftu afachudat abdim. Kanafis warrik aban akkada daffin finfinne fidan ajajjim. Amerikan namte fujirra olchuf jarrim. Ayyub hatattaman dirir awafidanim. Achirra baburan karafin finnek ajaylaninim. Ayyub Abubakar. Bolla duatan ittin deman. Ifturat jarkhem. Habashan galafatamurram. Akka garmamechim. Hark isaatin uf halaku filachem. Tanafis kanar kilamin hita. Nanno korach babura chahurra ifdarbim. Dubanum esporti tahins isagar garem. Rakosila mudatum. Ororan irra anem. Acci kanuchun irrati cicciram tem. Kamni sosollokem. Warra barbadi saada chifi samifin digajran jalaat otlokaccha. Halka leili intala adera Mariam Yusuf. Tam galabad deysa kese jirta tulaar attawem. Mariam, yiru ayyub hala sanit agarchum onnen abbachu gaysem. Ato male barbadi saatif bahi ina darga kambiya kese fach afabiwaan baytufim. Jara harka beelubbun isibira gahu isaatifim galata galfachem. Amma dhadar ka kufiinsa fi tuminsa warra kabirra kapsatu dachigar yokanu manalafa jalaatil oisitem. Hadad iya barbachiftu gode fi akka barbaan isa kusufu mirkanayfachem. Madawwara fi khaloita adi ubwiftem. Khalid abubajala khaysem imam matache kurrati darbite gusa sumale khaysa taka kuachivtem nama sumalean isa gahujala khaysem ayyub hala darasa ilmi barbada demtutin tharala madatifim kara sumale sossoyim amna milad ertufi dadar khaysitu buda walakka barakursa gal jahatami tokkom timjik at amurina gayam biya sumale sene Yeroon Ayyub Somaliyaat seenem yeroo mootummaan biyya sanii bilisummaa gonfachem nama raadiyoon isii keessan Itoophiyaa irratti olola oofuuf akkaan itti barbaaddu turem. Haalli san akkuma achi seenen Ayyub gaahist eessa raadiyoo Somaalee kan sagantaa afaan Amaaraa godheem. Ayyub Abubakar akka maakiroofoona raadiyoo natiin wal arkateen mootummaa Hayila Sillaaseetti olola gurraan dhagahuun dandeenye roobsuu jalqabeem. Haala san keessa dhuma sagantaa qophii afaan Oromootiin dhaamsa Qaada dabarsuutti seenem. Haalli Ayyub raadiyoo Somaalii keessan afaan Oromootiin dhaamsa dabarsum mootummaa Amaaraa bira dabreem nama waa hilaaf eegu waliin wal afaan buuseem. Afaan heeran alaa raadiyoon irratti haasawa je'ameem. Ayyub waa hila isaa Geetaachoo Garra Daawwiin yakkameem. Hoogganaa waajjiraa duratti dhaabbateem.
Ayub banna terati di hati fimu. Wani inna kode amsa motumma sumali afan. Umandibal ambiyo Ethiopia aganin dabarsu ta chaib sem. Hoggantich afan Ayub radio rati hasawim. Kan irrahiddun ummata biyasani agani fi dubbatan tahum. Kofam ilmageta chogafatim. Summirkano nani fim Ayubin amsa ke tifufijenim. Akasitigam shirageta chogarra dahu chupata fashal si subiratareem jabirrabar kul sagal jahata milamam afan urmo mak afarak afan kotutin radio na sumale kesan akadabruta sisim Ayubis gegeisa saganti chaisi gudem charran harufnim Ayubif jibbafim durat abbi motumma amaratif kabu ibsachum dandi ballosakem hirer kamtitti imma bahun sodamale motumma lammi isa gabrun fatchem tamfirotam alota fim qee dalatetti guddate kesa kaimumman isa aritetti sagale qaratem Ayub Abubakar senak jipatan amarri himatan jala fashal si sutisenem Haile Selassie kan Afrika keessa taa'ee sanyii Yahudaa himatuun akkas taanaan maal Afrika keessaa goota jedheen san bira kutee shira aangootti qabate saaxilee sun seenaa himatu harkatti carqeeyse. Mootichi akka fir'aawnatti naaf sujuudaa jedhuun kaabbaa kijibaarraa saaquun bira tareem tuuta wi'elaatti ramadee san malees dachii teessan masnoo teessan kan irraa nyaata hawwii teessanii fi. Gala gadoon dheessaniin maaf hin kaane jetteessani jechuun gararsaa fi mirrisaan uummanni Oromoo akka kaanii qabsaa'anii diina ofirraa fonqolchan amma yaadachiisutti seeneem. Gaafa raadiyoon Moojaa Somaaliirraan haala armaan olichi afaan Oromootiin olola irratti oofuu jalqabuun Haayile Sillaasee mataan weerareem olola afaan Amaaraatiin itti ol lallabamu riqimseem kan afaan Oromoo laagaa gadi dabarsuu dadhabeem. Dargaan isaa firoota Ayyuubii fi warra quunnamtii waliin qabaachuu shakkan kanaasanii malee hidhatti guuranii quyiinsa fi gaaffin irra gattaa'an gama kaaniin Haayile Sillaaseen akka sagantaa afaan Oromoo kan Misra keessaa dabruu jalqabe uggurachem kanas callisiisuuf mootummaa Somaaliitti manguddoo ergateem. Mootummaan Somaalii boo'iinsa Haayile Sillaaseerraa akkaan gammadeem. Manguddummaa ergachuun isaa ololli Ayyuub bakkatti tillateef rukutuu mirkaneesseefim. Kanaaf manguddoota achi ergamaniin afaan uummata bal'aa guruun gaarii tahuu dhabe ibsaniifim Ayyuubiin waan itti jirtutti fufi jedhaniin. Ijibbaanni sagantaa afaan Oromoo dhaabuu fi Ayyuub ogguruu karaa mootummaa Somaaliitiin fiixa bahuuf hanqannaaniin xiyyeeffannaan mootummaa Amaaraam gama Ayyuub garagalte. Basaasonni mootummaa Haayile Sillaasee nugusa isaanii kan shiifni irra yaa'ee saaxil bahaa jirutti kafana qabuuf Ayyuub lubbuun qabanii mootummicha dura dhaabuuf kakatan. Warra kana hojiirra oolchuuf haala barbaachisu irratti leenjisanii horii gayaa waliin Maqdishootti ergan. Warri Ayyuub qabuuf jaman dirqama hojiirra oolchuuf Somaalii keessatti horii bitaa fi mirga facaasaniin urraan 1967 Ayyuub ukkaamsaniin harkatti galfatan. Borumtaam ija hagooganii harka duubatti hidhaniin kubbaa teenisaatiin afaan haqan qaalaniin isaanii Land Roveriin karaa Itoophiyaa deemuun magaalaa balad wayiniitti qabaman. Gaafa kaan Ayyuubiin hojiin shiftootatti ergamanii fiixa bahuu dhabam sagalee isaatiin raadiyoonarraa beeksiseem. Warri biyya keessaa milkii boojii eeggachaa turan gaafa tana dhagayan onneef qaqqabatanii tan duraa jalaa fashallaan karoora lammataatti sarkaanfatan. Taraatti aantugaa qondaalummaa shiraa faranjiif kennan. Faranjicha Suwiidiin tokko jalatti namoota geetaachuu fi mallas ja'aman ramadaniin hojitti bobbaasan. Hoggaa Somaaliyaa seenan faranjichi kana gaazexeessaatti Ayyuubitti dhiyaate. Guyyaa kaan isaa waajjira beeksisaa keessaa barruulee haadhu qaban. Yeroo sakatta'an waraabbii sagaleeti fi barruulee Ayyuub irratti arganii hidhan. Garuu horii dhangalaasaa tureen keessumaa Jeneraal Mohaammad Abshiirii jedhameen hidharraa gadhiifameen. Torban lama boodam caamsaa 1967 Ayyuub akka bahara hindii daakee galuuf mana uffataatti jijjiirratamu seeneen waraana faana deemaa turaniin
ukkam fami. Mutumman Somali rotan agisum karale magala Magdisho kesa alatina mabasan hunda tukella abdim. Ur ayubu kamsan magala kesa isabasu kandandin yuhubannan guyasa dafa ajjesanim rifka isabak kumarra ukkamsan iti debisan. Yahor Rifk Ayub Argamim Midang Kocuma Kesa Turi Haraya Tahu Doktor Kona Teibsem Sammalis Digni Funyanin Irraya Atrofim Mormi Isa Dira Abletifim Asta Hula Hadak Aba Chuga Basim Jarasadin Ethiopia Rach Ergaman Malaysim Kondala Ekin Sanagaya Somali Kangafasi Farah Sugulle Akasumat Ammas General Muhammad Abshirifim Arkina Mota Ammaf Makaad Ahun Himbarba Chifne Kham Proatisim Ajjecha Ayubirra Kodak Abajjitu Shakkama Jechum Parreisim Hayyun Sena Abdurashid Abdurrahman Yokahum Abban Urjiim Jainich Oromo Ayub Abubakar Motamma Ahila Sillase Tangafasit Utuba Sibilaj Amatur Chechim Summi Toha Odo Buura Dande Sajru Mokdisho Lafafirafi Ahli Rafagate Kaysachim Cham Sadi Demi Sadim Parakursakal Jahatami Turbam Umri Di Demi Jahatchim Katara Japim Fedifim Hegre Satin Addabahim Ekam Sena Kanaskanisinif Ehesinim Barru Hayyu Sena Abdurashid Abdurrahman Yokanu Abba Urji Uwabe Fachunim An Muhammad Fantaletim Gamu Gumma Teknikatin Abdi Jamal Tanfanatri Horabla Fayata Thank you.